بسم الله الرحمن الرحيم. كبجمتوتا obboleewwan kiyyaa walii dabarsaa tafsiira guyyaa har'aa barannu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، كبجمتوتا obboleewwan kiyyaa barnoonni keenya kaarraa yoo rabbi nu laaffisee tafsiira suuraa Nisaa'ii aayata 80 irraayi. قال الله سبحانه وتعالى: رب قدان نجده قدته الآن من يطع الرسول نمني إرقما كيا إيجده إرقما كيا نمني إيجده فقد أطاع الله رب إيجده جرا، ومن تولى نمني ددي إرقرقلي eejechuu didee ka garagale homa takkallee haajaa ittiin qabaatinii jedhaan. Famaa arsalnaaka nuti isin ergine yaa Muhammad calayhim isaanirratti xafiidan tiisaa haala ati taateen dalagaa isaanii tiisii nu eegi jechaaf sin ergine, ittuma geessii qofaaf si ergine, amri isaanii nutuyyuu harkaa qabaa jechuu nabiyyitti himaa jira. Kuni odoololiin jechaan hin bu'ini. Wayaquuluuna ni jedhan warri munaafiqtoota yoo amrii wahii isaanitti dhufe maal jedhan? Xaa'atun eesi jechuudha wanni nuti harkaa qabnuu siin jedhan. Amriin kenna eesi jechuudha sindinnuu jedhan. فإذا برزوا يودتشأن يوكا يوياءن من عندك سبرا بيت نبلفة طائفة منهم غير الذي تقول، وان أتجت ملي وان برا غراكي ست بلفة غراتك أبتي سبرا بهجت فالا ويتسين جليسني. والله يكتب ما يبيتون، ربي الآن نبريس وان إسان قراتب الفتنسن نبريس ربي كأن سبحانه وتعالى. فأعرض عنهم إسان الراقرقلي وان إسان سنجدا يوكا وان إسان سنجدا صندوق ديمتين جديني إر إساني دبري. وتوكل على الله، ربي كيترت إركتلو يا رسولك يا ربي كيترت إركتلو وجدان. وتوكل على الله جت رب رت إركتلو. وكفى بالله وكيلا، ربي الآن قيادا يو إركتا نما قهودا ربي نويو قيادا جدان. رب مكي قفرت إركتلوتي dhiisi waan isaan siin jedhan jalan deemini. Afalaa yatadabbaruuna sila isaan sun hin xiinxallanii gadi hin laalanii alqur'aana qur'aana kana waan isa keessa jiru macaanii isaa maaliif gadi hin xiinxalline? ولو كان من عند غير الله، قرآن كن أدو نما ربي ملي جرو برا كدوه تاتي، ربي ملي نما برا إرى أدو كدوه تاتي لوجدوا فيه سلا إسا كيست أرقا اختلافا كثيرا، Waldhabdee hedduu yookaan waldhabbii hedduu silaa keessatti argan wal diiga silaa oduu Rabbiin malee nama biraarraa ka dhufu taate. Kanaaf Qur'aanni Rabbuma qofa biraa dhufe maa gadi xiinxallanii hin laallee oduu haasawa namaa taate wal diiga jechuudha. Kanaaf Qur'aanni waan Rabbirraa dhufeef wal hin diigu. وإذا جاءهم أمر يو إسانت في أمري وهي أكاتا رسول ربي صلى الله عليه وسلم ديما أديم إساني كيسا يو وإسانت في من الأمن أو الخوف أمر إسانت في كنغاياته كصداته يو إسانت في أذاعوا به فجأسني بكمرا والغيان يو تمسي في يو كاغرتني يو سودان شابين سيغرتني في hin sabbaran garaatti hin qabatan garaa isaanii keessa taa'uu hin dandeettu. Wanti suni haga facaasanitti jechuu haga nama maraan gayanitti. Subhaanallah, ajaa'iba! Namni gariin akkana waan silaa garaatti qabatan qabatee hin danda'u waa wajjiin haasawan yookaan waan dhoysaa bakka maraan haga gahutti rafeen bulu. Walaw radduuhu odoo isaan sun ka deebisan taate إلى الرسول جرى إرجما وإلى أولي الأمر منهم جرى أمس نم إسان الرا أمري إساني قبوت أدو كديم سنتاتي نما رأيي قبوت جتنا نما يادك أبو نما حيوتا إسان كيس جرت أدو ديم سني جلني لعلمه الذين يستنبطونه منهم سلاوان ساول الركة سن ورقد قبني ولالا أمري قتني إساني كان كهبة silaa ni beekanii jedha waan toluu fi waan hin tollellee addaan. ولولا فضل الله عليكم odoo tolli Rabbii isin irratti jiraachuu baate ورحمته رحمن ربي isinii godhu Qur'aana isinii buusuudhaan لاتبعتم الشيطان silaa shayxaana jala deemtan amrii keessan keessatti waan shayxaanni hojjadhaa isinin jedhu hojjattan silaa Rabbitu islaamummaa isinii kennee Qur'aana isinirratti buusee rahmata isinii godhe malee illaa qaliilan nama muraasa malee jedha. Nama muraasa malee silaa akka jirtaniin shayxaana duuka tartan. فقاتل في سبيل الله لولي كرا ربي كيست يا محمد لا تكلف إلا نفسك لبوتي ملي نما برو هندركتو لبو متي قفت يادي جدان odoo addallee ka jiraattu taate hin dhiisinii karaa Rabbi keessatti jabaadhu lolu jechaadha. Rabbitu yusii tumsa tumsi ka Rabbiiti. وحرض المؤمنين مؤمنتوتا كاسي akka isaan lolan kaasi. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا ربين الآن حقيقي لولا ور إسات كفري إسنر دابون والله أشد بأسا ربي تويجما لول إساء وأشد تنكيلا نما جيلچو تلي ربي كنت الرججبا جرججورا ربي تويو إر نما جيلچا غبي رسول ربي صلى الله عليه وسلم مال جدن ربي لبونتي هركا جرتوتي ككدي odoo adda kiyyallee taate ni bayaa jedhanii isaan dubbannaaniin rasuula Rabbii wajjiin nama meeqatu bahe gaafa nama 70tu yaabbii yaabbateetiin bahe jechuu gaafa duula Badrii xiqqoodha. Gaafa san kuffaara Rabbiin sodaa qalbii isaaniitti darbee baqatanii achi teessanii dacha'an jechuudha. Abii Sufyaan inumaa hin baane odoo hin bahin gandatti hafe sodaateetiniin. من يشفع شفاعة حسنة نمني جدون ما من قد مغاري تائي تشريعا والقتمت من قدمت إساسني يكن له نصيب منها نما سنيفتها قوني من دا غاريدا سبب إني من قد جدون ما تائي أرارسيف ججا. ومن يشفع شفاعة سيئة نمني من قد مشريعا والفالست تائي يكن له كفل منها إسافتها قوني دليلا قود الرارقة دلي سنرى اللي يجورا. نمني قرين جدون ما يوتا يدام بلس ملي برانديم نمني قرين جدون ما يوتا يتلچي أرارسي براديم يجور كأكنا كوني قودني أرقة لمينو أدى أدان. وكان الله على كل شيء مقيتا. ربي الآن وان هندر يوم يرو اتقولا تهيتنين جرا إر إساني دبرا كد إر دبر في حق قرأة ججورا وان إني دلقين إسقافة ربي كنا سبحانه وتعالى. وإذا حييتم يوجراتي فمتن السلام عليكم إسنين ججورا يورم نقرتني سلام إسنين رتي قرأي بتحية ججون سلاما فحيوا إسنس جراتشسا بأحسن منها وانسن قالت جراني يوين السلام عليكم جري وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ججورينا أو ردوها يوكا إسمسن ديبسا سلام مسن قفة ديبسا يوكا تما إني سنقافة سن. إن الله رب كان تهجرا على كل شيء حسيبا وان هنداو هرقا تهجر ربين كإن هرقين مهنداف من دائسات جزاء إساقل تججورا. أستيرتي سلام أكاتان تنمى قابتن أكاتا سديه تقو السلام عليكم ججورا لمتان السلام عليكم ورحمة الله تدبرورا كان سدفا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته haga barakaatu itti dabaluudha. Sadiinu addaan mindaa qabdi 10 qabdi namni hunda namaan jedhe mindaa 30 argata jechuudha. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu khayran. Rabbiin anaa fi isinillee qur'aana keessatti barakaa nuuf haa godhu. Gaafii yoo qabaattan isin keessummeessa, gaafii yoo hin qabaatin haga walitti deebinutti nagaha keessa jiraadha isiniin jedha. Gaafii yoo qabaattan naa barreessaa warri gaafii qabdan. Warri waatsaappiidhaan na hordoftan gaafii keessan dhuunfaanillee naa barreessitanii isinii deebisuu ni yaala. Akkasuma amiirotatti kennitanii amiironni yoo naan gahanis isinii deebisuu ni yaalla insha Allahu ta'ala. Haga aayata biraatiin walitti deebinutti nagaha rabbii keessa jiraadhaa. Wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh.